Dukkaanuma. Baasii jirti moo isiin miciyyoon? Miciyyoon moo? Seeni manni kanaa. Seeni ta'i seeni. Ol ba'e isiin ta'a. Warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi jaalatamtoota keenya egaa kunnoo. Odumaan karaa deemu jiruutiin gaarraan tana sheeqaa wajjin wal qunnamee sheeqaa wajjin wal qunnamee egaa kunnoo irra. Mana isaatillee egaa dhaqee egaa akkuma gartee haati Salmaan isa barbaadeettiin anis barbaada isaa otumaan deemuutiin gaa isa harkadde. Isa harkannaan gaa sheeqa akkamiiti nagee qabdaa? Nagee wallah fayyaa alhamdulillah. Nagee kaa barra barbaaduma keetiin deemu jiran jettu duutan hunda maaliiti haadha manaatira maal balleessite immoo maaliif walitti haartan? Ati achiis madhayte? Hayi na yaamteetiin dhaqe akkamittiin hafetteeti? Bareeda gaa gaarii inshallah baga dhayte rakkoon qabu. Hayyee hayi. Maaliin taayettee si yaamte sila ishiin? Sheeyiniin anuma fuusiftu maleedha. Hayi barra beeyta waa hudduu haasofte natti. Rakkoon qabu kaa laannoo na fuusisiin jeeni ishiin ni didde. Kanuma jechuun dubbiin ati na fuusisetteen. Waan biraa takka na fuusisiin rakkoon qabdu. Hayi duuba ammaa rakkoon anuma fuusisiidha. Rakkoon anuma fuusisiidha. Akkamitti? Hayi anuma fuusisiidha ati amma sheeka dhugaa ni fuuta akkami duuba numa fuuta moo? Awa amma dubbii dhiisa kaayeeti bakkaan siin geesse naan jette na geessi deebi. Bikkaan siin geessa jee baran amma asirrattiin si geessaa oone. Kaameeraa mareetiin oduu kunnoo ni gartan daawwattoota. Inshallah. Kunnoo isheenis kana numaan geessa nama bira na geessii jee isiin illee gaa taniin bira si geessuu deemu tun. Egaa abbaan manaa abbaan manaa abbaa manaa qabdi duraan. Duraan ni qabdi. Duraan ni qabdi. Amma waa duuba. Ammaan tana siin geessa abbaan manaa waa biyya kutee Wajjin jira gaa. wajjin jiran biyya kutuun dabru taa waa gaara karaa gaaraa kana kutuu Ilmoo ni qabdi. ilmoo takka qabdiisa isiin gaati ni taati ammoo Rakkoon qabu inshallah rabbi haa taasisu. taa'insa ammoo ni taati akka ajaa'iba taati. Namni bultii bare kophaa jiraachuun hin danda'u. Haa ta'u garuu alhamdulillah. Haa. Haadha Salmaanis nagee haadhaa jiraattu. Duuba ammaa haadha Salmaan akkam goona woo nuti. Rakkoo qabu. Ayaan amma fuudhee guuna si achi si geesse haati Salmaan hin loltu nu ammaas. Hayi viidiyoo tana duuba sheekaa yoo laaltee waan biraa na akka malee egaa. Awwan sheekan hin beekne egaa ammoo yaa'u. Rakkoo takka wanni takka wanni badaa jirtu. Akkamitti? Akkanumatti wanni badaa jirtu wallaanuu shari'aan afur nu fakkattee itti himee jira. Shari'aan afur fakkattee Isiin nama duuba fakkatte. ammaan tana haasoo nuti haasofnu kana yoo achi gubbatti agartee sii geessee ta'e daranuu deemi barbaadi naan jette. Kalaas ati barbaadu hin jira rakkoo qaba. An barbaadutti hin jiraan jaani amma. Aywa. Wajjin yaa'u jirta yoo si jettees. Osoo wajjin yaa'u jiruuti dawaan namaa godha jeeni jira. Hayi duuba ammaan akkasumaan jaan jechuun. Kan amma keeteetti kun sheeka booda gaa rakkinyoon irra dhufee ammaa ayya ni beeyta haadha mana keetii tana. Rakkoon takka jirtu. Hayi duuba duuba du'aa isa gootee deemtarra. Hayi. Amma nama bira dhagaatiin dawaa namaa godhuudhaaf deema. Haa. Garuu ati kaa rabbi waliin nu fideemi. Egaa sitti himee bakka silaa gartee waa jiran niin beeka jette. San Nageessisee tuma. Egaa abbaan manaa mana hin jiraatin. san si geessuu siin geessa amma as bara Abbaan manaa hin jiru amma deemi. achuma yaanaa omi. Abbaan manaa hin jiru jetteemi. Aboo sheeka gaa rabbiin gartee kun olaal gandinis ganda kana egaa gandinis dheenee jira kun olaal maaraa kana irra maaraa adii tana tana gama gubbaati. Dhiyaanni lakkaan. Egaa dhiyaannee bar. Bareeda. Duuba amma akkami bishaan bishaan furanna haa. Bishaan isii gaa inuu fuuri gaa itti adii nu geessi gaa. Dukkaanuma. Baasii jirti moo isiin miciyyoon? Miyyoon moo? Miyyoon kophaasii jirti. Maal gooti? Jaarsi bira hin jiru maal gooti namaa wajjin? Namni siitu bira hin jiru. Namni sii gaa namni sii bira kaa'uu dhufu ni qaba. Amma ati dhugaa ni fuudhatteemi. An biraa si geessa wal taanaan ni fuuta. Ati ni fuuta kaasiis ati bira si geessinaan maal jettaan? Ani kaatu dubbisuun wayi wal beekna akkamitti Wal beeknaa biraan si geessaa mi wal barraan kalaas maal? Eegaa. Bira na geessuu miti. Waliin isin barsiisa kaa tasanii. Lennoo isiin beeku nan beeku. Waliin isin barsiisa akka ajaa'ibatti. Kami wal nu barsiisuu taate yoo namni siidhaa bira jiraate faadhaa nama Laa namni siin jiru hin jiru taatana. Dubata akkamitti gaafachuu dandeenya isiin Namni siin jiru siin jee. Akkamitti gaafanne duuba? Akkamitti gaafanna? Egaa Hayi. akkamitti Ni gaafanna kaadheine. Si gaafata gaa. Naag maal rakkoo qabaati? Akkam jettee gaafatte? Akkam jettee gaafatta? Ayi sheeka gaatii eeganiin fuudhaa jettee waan haajaa kanaatiif dhufnee inni gaafanna. Akkamitti si maa gaafata malee hin gaafadhu beekadhu kanatti hin gaafadha. Ani hin gaafadhu. Kan hin gaafadha. Ayibbiidha duraan. Sheekha duuba eega wanta ta'a eega kaas dheyne atis wanti tunis gaati hajaan tunis teetiimi ni fuudha eegeette an bira si geessee wal isin barsiisee kunnoo laa mana amma ol seennee jira manni kan. Bira na geessuu qofaa miti. Dirqama gaafachuu. Hoggaa ol seenna alaa kunnoo laa manni. Asi dhaynee jira daawwattoota gaa kunnoo isheen gaa kana jaadhanii dhageessaniimi. Seen gaa. Seena kan. Kottaa. Gama gubbaatti beektaa ishee darajaanis. Ha? Khayrumaa fi gaayyee hangaa haadha mana keetii haadha Salmaan qofa akka isii waan jenne gartee. Osii beekaa Eh? Yoo haajaan. Maali? Haajaan taana. Eh? Rakkoon takka hin jiru. Haajaan ni taatii miti ni taati. Tatanaa rakkoon qabaatin. Rabbi haa taate. Niin taayisaa miti niin taayisaas. Hayi. Inshaallah. Akkam jetta? Inshaallah. Dukkaana gaa'ibaa ibsadhu ifaan ifaa ibsee. Ifaa ibsadhu laa darajaan dukkanaa beektaa sheekh. Suutoo ol beey. Gama gubbaati bargaa. Gama gubbaa. Humna dhayinee bara amma. Dhayinee gamti kanuma laa. Humna laa kan gubbaa kana gartaa. Kanuma sheekha waa takka irra hin jaallatati. Du'aa godhaa daawwattoota gaa isheen gaa kun akkana jaa. Fuusa qofa. Haa fuudhu haa furuuf akka deemi. Kunnoo laa. Manni kana. Manni kana sheekha. Salaam alaikum. وعليكم السلام. Seeni sheekha seeni. Seeni. Seeni manni kana. Seeni manni kana. Seeni taa'e seeni. Ol ba'e siin taa'a. Isa laataa? Yallaa salaati gaa. هاي فاندي برني فرا. Akkamitti nagee qabdaa? هيا. Taakkanaatii gaa inshaallah daawwattoota keenya du'aa godhaadha. Kunnoo gaamma dhufneetiin mana gatteenya jirra gaa isheenii salaata jira. Wanti dhufnu waa hundaa kanuma waliin garuu ta'a. Inni gaa bira nageessitu jee bira nageessitu malee jeetiin gaa akkasitti hara wal garree akkasitti dhufee amma gaa akka akkasitti du'aama godhamee gaa yoo warra isaa haa duraaniitis haadha Salmaan rabbiin nageenya waa godhu haadha Salmaanis gaa ni beeytanii. Bira na fiddu malee jeemi. Bira fidee waa hundaafuu waa salaatu hanga walitti deebinutti nagaan nu turaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.